يا ورا دلالتو ورا دبي دراني مويو شمران كينيا بريرا لبلبدني بكان جيتن أما مويو كان دورتوتا نونغا وجدتني أما تموت إيرتي جمرتني أجارا المنام همو متكتيجر ومبيكو اللي حرار واقعي وسني كابايوت كابجمتو تجاري تمتو تردفتو سركالم جلت ترجمتم مرتكي سنيو أكم جرتو نجادا النجا قوتون كابتشرا كليتا واقعي ونجا نبرجرو مودر بيتم بررينا كجرات واقعي قفترا هابدين كبسين جتون جالتا warri nagaamaatti like subscribe gochuudhaan immoo yoo share gochuun na jajjabeessaa koomentii barreessanii koomentii jalatti jawaadhu waan gaarii hojjechaa jirta itti fufi jettanii na jajjabeessaa jirtan marti keessaniyyuu guddaa taanaaf galatoomaa eebbifamaa jiraadhaa isiniin jechuun jaaladha warreen chaanaala kanaaf haaraa taatan immoo yoo subscribe taasisuudhaan gara maatii kootti dabalamaan affeerraa kootii isiniin jechuun jaaladha warreen jirtan immoo akkuma duraatti subscribe like comment barreessuu hin dagatinaa comment barreessaa isiniin jechuun jaaladha galatoomaa ulfaadhaa jiraadhaa isiniin jechuun jaaladha akkasuma ijoolleen jajjabeewwan ijoollee tawaahidoo baga geessan guyyaa abbaa keenya uumaa keenya sillaasee eegumsi eebbiredeetinsaa nurra walaa bulu nurraa dambayin isiniin jechuun jaaladha asumaanii egaa arramooyyuu maaliin dhuftee akkamittiin dhuftee silaa namarratti kaatee jechuun keessan wanta nolle dasinin jechuun jaaladha yaa warramooyyuu wanti dhufee fi gisee tokko nuti nama taane nama ta'uun keenya garuu yaaduudhaaf uumama hundarraa kan addatti hin baanu yaaduudhaan waan ta'eef iyyuu nuti immoo nama taane namaaf hin yaannu yeroo kana keessa batalayyi maaliif bakka hundinuyyuu wanta hundumtiyyuu fira keessaa ta'u alagaasaa ta'u wannuma barbaadeyyuu yoo ta'e ofiisaatiif jiraachuu ofiisaatiif guddachuu guddina mataasaa yaada malee kan geessiif yaadu jechuun jaaladha maaliif bakka hundinuyyuu atofii keetii guddattee obboleessa faana oolan guddisan jettu ofirratti xiyyeeffattee guddina mataa keetii bichaa yaadditoo deemta jechuudha egaa asirratti xiqqooshii bakka maaliif ጊዜ ከና ነምኒ ከንጅራቱ ልጁ ጭንቀት አይችልም ትንሽ ነገር በአባትየው በትንም ከእንትን ካለ በጣም አዙሮት ነው ወዲያው ነው የሚወርቀው አሁን ሰላም ነው ሲቀጥል ደግሞ አንድ ነገር ስሚኝ አደም ሳርዬ በላት ተመልከች እንግዲህ ይሄ የ10 ቀን ነገር ነው ባላ ዘጓባባ አሉ ያው የዝሙ ቁጭ ብለው ችግር የለውም ማለት ነው ነው ሳራ እንግዲህ ምን ይደረግ እናንተ በሉ የምትሉት እኔ የምልሽ ሙና አብረውት የነበሩ ልጆች ምናምን የሉም እዛ አካባቢ እንዴ አብረውት የነበሩማ ተጫወቱብን እኮ ሳራ ትላንትና ማታ ገብታ ጀቹራ ጅሬኝ ኬኛ አማ ማልቴ ጅሬኝ ኬኛ ብሪ ተየራ birrirratti xiyyeeffannaa aanamaaf bakka hin kenninu namni kun hin goddaamu hin jennu maaliif bakka ilmi namaa akka horii akka hoolaa sanitti nama gurguraatoo jira jechuudha. Egaa viidiyoo akkuma argitanii viidiyoo kanarratti waa jechuu dhufe በተለይ ደግሞ ijoolleen keenya ijoolleen biyya keessa jirtanii viziit viisaadhaan warreen dhufuudhaaf irreen qophii jirtanii warreen viziit viisaadhaan dhuftanii achi dhuftanii asitti immoo yoo hojii galleetootii hojii hojjanna jettanii ta'uu karoorfattan ijoollee baay'eedha maaliif ani gama kootiin akka kootti dhugaa waqa dhiirri obboleessa koo miti halagaa miti xilaanni koodoo biyya kana dhufu baate baay'ee isaanitti tola maaliif dallaalan nama kana akka oolatittiin akka horiitittiin kan nama gurguruudha dallaalan biyya kana batalay warreen du'aa keessa jirtan jechuudha sini maaliif osoo wajjin hin argamin osoo nama tokkoof nama fidan tokkoof osoo mana tokkoon qopheessin odoo bakka tokkoon godhin xaxxettanii nama achi fiddanii asitti immoo gaafa namni sun dhufe ijoolleen hin dhiphatti hin cinqamti maaliif namni tokko ijoolleen dhiiraa immoo yoo dhufuudhaaf baay'ee isaa kabbaadudha birreensaa maaliif ijoolleen obboloota asii qabanirra obboloowwan isaanii kaffalanii fi akkasittiin dhufuu danda'u dhiira tokko fiduudhaaf har'a naannoo 200 fi 50 yoommoo yoo eenyu ta'e 180 190 bakka already 200 gadi hin jiru jechuudha maaliif isin warri mana jaazaa jirtanii tokkoon keessanii hojii keechan simbeenna maaliif nama gurguruu isin kan barbaadan birrii teechan bicha argachuu dhugaa kanaaf iyyuu sini darbuu didakko warri mana jaazaa qabatee jiru kino adime keessatti dirasii asumatti eenyu jettanii gubattu malee namni tokko biyya keessatti irreen kan dhaabbataa tokko godhatan namni baay'een hin jiru keessaan qalbii qabdoo taate malee maaliif wanta namaati wanti nama
siniif hin sifaa'u siniif hin ta'u sin deddeeksa waan ta'eef. Siniif wanti inni siniif hin taane wanti isin ittiin hin guddanneefis wanta namaa ofii keessanii taa'aa ciisaa bakka sanatti nama hamachaa nama nyaachaa abala akkas ta'e abala akkana ta'e jechaati kan isin birrii san taqabbalta waan ta'eef iyyuu jechuudha. Kanaaf siniif darbuu dide. Lammaffaa irratti immoo ijoolleen keenya ijoolleen biyya keenya viizaadhaan dhufuudhaaf qophii qabdanii namni tokko erga 250 kaffalee sigdatii dhufuudhaaf asitti waan gaarii sanitti hin fakkaatinaa jechuudha. Biyya ormaati nuti iyyuu gubanne unkaan isin dhiira dhiisati nuti iyyuu dubartiin jechuudha. Amma maka gubanne amma maka rakkannee too biyya kana keessa jiraachaa jirru tokkoon keenya hin beekna waan ta'eef iyyuu isin immoo ijoolleen dhiiraa achuma as dhufuudhaaf 250 yookaan 200 kaffaltanii as dhufuudhaaf ittiin qophooftan kana biyya keenya keessatti jireenyi qaala'u garuu 200 kanaan immoo namni goobasin namni sammuun qabu sammuun isaa kireetifii ta'ee aktiivii namni ta'e tokko 200 hojii dhumatti xiqqashooshi arma olutaalanii kun namni tokko abbaan qabeenyaa tokko arma olutaaleetuma ka'ee abbaa qabeenyaan ta'u maaliif waan xiqqoorraa ka'ee osoo hojiin tuffatee xiqqishuu sanirraa biyya isaa keessa jira maaliif sa'aatii riftiin isa barbaachisetti riftii isaa fudhateeti waan ta'eef iyyuu taa'ee xiqqashuu sanirraa ittiin eenyu jedhee hojjetee xiqqoorraa gara guddaatti maaliif birri 10 qabaate 10 irraa gara 20 irraa gara 30 akkasittiin ittiin ol deema. Isin immoo warreen 200 kaffaltanii biyya keessaa viizaadhaan as dhufuudhaaf immoo qophii taatan kuni as gaafa dhuftanii akka achii gisee sin fidan biiroo keessa hojjettu makiinaa ooftuu shufeeridha jedhanii sin fidan suni akkasii miti asoo dhuftan eenyudha. Ansaan sun hojjetiisan hojii humnaa sun hojjetiisu tokkoffaa baadiyyaatti sin galchanii gaxarii keessa gaala eeguu hoolaa eeguu kana jechuudha. Halkanii guyyaa gubaasii kana immoo hin beektu isayyuu kan riftii hin qabne kana hojjettu jechuudha. Achi maadhaan sin fidu isaan kunoo fi bakkaashuu ijoolleen keenya kallattiin wanta of harkaa qabdan san of harkaa irreen baastanii gurgurtanii sigdatii bahuudhaaf 200 kaffaltanii ijoolleen dhiiraa warreen karoorfattanii karoora akkasiillee qabdanii ani akka kootti biyya keessan keessatti hojiin tuffatina bakka maaliif biyya keessa warri jiraatu warreen baadiyyaa jiraatanis harkaaf gara afaan hin dadhabne waan ta'eef iyyuu biyya keessan keessatti hojjedha namni maallu hin jedhinaati maaliif gaafa dhuftanii waan addaan hojjettan kaa'ama biyya keenya keessatti odoolaa tokko bitii deddeebisee jalaanyu godhedhanii akka xiyyeeffatatti ilaalla nutis maaliif sadarkaa kana keessa dabarree dhufne jalqaba gisee biyyaa baanu wannuma xaxxadhameetuma hundi isaatiiyyuu algaa ta'ee jiraannu nutti fakkaate erga dhufnee argine waan ta'eef iyyuu ammas immoo isin warreen biyya jirtanii 200 qallaalatti argattanii dhiin ulfaata sirriidha. Obboleewwan warreen asii qabdan obboleewwan asii qabdu warreen asii hin qabne immoo waan of harkaa qabdan hoggaa meeqatti dadhabdanii kan guduuffattanii walitti fiddan kana of harkaa harcaastanii eenyu jechuudhaaf dhufuudhaaf deemtu waan ta'eef iyyuu bakka amma danda'amaa ta'etti biyya keessan keessatti hojjedha. As dhuftanii tokkoffaa kan dhuftanii viizaadhaan kan dhuftanii daawwattanii gara biyya keessanitti deebi'uudha malee biyya kana keessa teessanii hojii hojjechuudhaaf miti maaliif kadhaafannatiidhaan hin dhufne gobenyitanii deebi'uudhaaf waan ta'eef jechuudha. Namni kuni amma ati birrii kaffaltee fi birrii san isaa kennitee harka isaatitti galtutti namni kun shururoo siin jira daa'ima xiqqashuu gisee sossoban argite akkasidha. Afaan tola bakkaashuu maal siin jira afaan isaanii dhadhaa dibatanii akkamiin akka isaan nama dabarsanii gurguranii jechuudha. Maaliif ani wantan argeeffane tokkos lamas maaliif wantan hargee wantan dhagee ija kootiinis wantan yeroo hunda isaa ijoolleerra wanta gahu wantan hargeeffane maaliif daldala jechuun attuu nama ta'ee dhala namaa ta'ee nama akka oolatti sila kanaafiyyuu bakka osoo biyyuma keessan anitti hojjettanii natti tola isiniin jechuun jaaladha. Tokkoffaas kan dhuftanii viizaadhaan kan dhuftanii biyya kana daawwannee deebinaa jettanii daawwuudhaaf dhuftu malee hojiidhaaf miti kan daawwannatiidhaan hin baane. Isa kana immoo isa kanaan dhuftanii daldaalonni isiniin qaban dantaa isinitti hin qaban. Akka ammaa kana isinitti hin fakkaatina amma garuu arraba isaanii dhadhaa dibatanii wanti hundinuyyuu rakkoon qabu nuti siirra jira nuti akkasii goona gaafa as geecha wanta akkasiin jiru fidanii
Eenyutu baadiyyaa badduutti asii gadi gasin darbatanii isa booda mataa keetti hojjechuu baatte guddaa mataa keetti dhimmi isaan dantaate siif hin godhani. Aduu san jechuudha. Tokkoffaa dhufte harka isaanii geechee birrii isaanii fudhate taanan ati nyaatte ati dhuddee namni eenyu siin jedhee soo dantaa siif qabu tokko illee hin jiru gaafsanii jechuudha. Maaliif bakka isaan wanti isaan barbaadan maaliif mastiikaa tokko gaafa nyaatte amma ishiin xaama qabdutti shankooras immoo amma inni mi'aasaa of keessa qabdu isa booda hin tufamu waan ta'eef daldaltonnis akkasidha. Amma birrii isaanii fudhatanii of harkaan gaanitti duwwaadha. Wanti hundi sirreeffama haara rakkoon qabu bakka hojii akkanaatu hojjettaa biiroo keessa hojjettaa kaampaanii galtee eenyu jettaa wanta akkasii sunis hin jiru. Kaampaanii sunis kaampaanii keechoo sin galchuu wayi kaampaanii isa gaarii iddoo nyaata qabu wayi immoo kan nyaata hin qabne sin galchuu danda'u. Gaafa amma biyyaa sin baasanii birrii isaanii fudhatanitti nyaanni kaampaaniirraa sin biraa miti sin jechuu danda'u. Kiraan kaampaaniirraa sin jechuu danda'u. Yaa'u inni sunis immoo hin jira akkasitti yoo ta'e immoo meeqa sinii kaffalu hoji'aan jechuudha yoo baay'ate 900 akkam yoo ta'e immoo kuma sinii kaffalu jechuudha. Dhiirri immoo dhufee kuma sinii kaffalu yoo immoo isan taane dhuftanii immoo kiraan mataa keessanirra nyaanni mataa keessanirra yoo ta'e immoo 1700 galtu. Dhiirri tokko 1700 gala ji'a meeqa kaffala kiraan dhiiraa 500dha jechuudha ji'aan. 500 nyaata mataa keetii kan ammam akka fayyadamtu idoon hojii tokko keessatti ammam akkasii ji'atti nyaanni akka inni baasu akka fayyadama abbaa saniititti amma na jedhee dubbachuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Nyaanni mataa keetirra ta'ee kiraan manaa ji'aan 500 kaffaltee siif immoo meeqatu si hafa. Kanammoo taganaazzabuu qabdu keessatti bu'aan keessanoo yoo akkas ta'e deebi'ee immoo visit viisaadhaan dhuftanii osoo mana hin argatiin osoo hojiin galiin ji'a dama gaafa asitti fixxane kalas kaanselii ta'a viisan keechan hin dhumata aduu san immoo jechuudha akkam taatu gadi baasanii nu gargaara jettumoo aduu san inni ati viisaa kee fixatte taane itti gaafatamaan isaa jiraattee jiraachuu baatte inni dantaa siin qabu bakka barbaade geechee hojii humna keetii hoolii halkanii guyyaa akkas hojjisiisu waan taane. Geechee achisi kaa yoo hojjettee hojjechuu baatte dhimma mataa isaatii miti maaliif daldaltoonni amma birrii isaanii argatanitti malee nuuf dhimma siniin qabanii siniin jechuun jaaladha maaliif gabaan warratti arra maaliifan kaase viidiyoon jalqaba sinii galche irratti jechuudha. Amma mucaan kun wayi birrii isaa hojjetee daldalaa kana biraa qabaachuu danda'a. Akka inni hin dubbanne akka inni waa tokko hin goone mucaan hin barreessa malee arrabaan hin dubbatu akkamittiin gurra eenyu isaa keessa afaan isaa keessa irree akka gadi ba'u argitanii jirtu viidiyoo kana jechuudha. Muluu isaa immoo TikTok irratti ijoolleen eenyu godhanii galmeessaa jiru saarifaani. Maaliif mucaan kun wayi daldalaa kana biraa wa'uu qaba ookaniif birrii biraa qabaachuu danda'a ookaniif daldalichi kun waa tokko gochuu danda'a miidhaan ga'uu danda'a gin mucaan kun akka dubbatu hin taasisne mucaan kun immoo kan inni dhufeeni eeggaawii seera qabeessan hojii dhufa osoo hin taane visit viisaadhaan dhufee kan inni kaampaanii keessa bahee maal ta'e argitanuu ta'e akkam akka isaan nama eenyu jedhanii jechuudha. Bakka arraba eenyu isaanii tokko akkasittiin dhala namaa ta'e obboleessa isaatiin namni tokko obboleessa obboleettii malee kan dhalate hin jiru osoo waliif yaadne gaarii natti fakkaata. Kanoo inni amma kun amma akka inni hojjete eenyu kaampaanicha keessa maal akka inni qabu maal akka inni dhiisu maal akka itti godhan hin beekamu miskiina rabbiiti akkana godhan.